Kun jira jirtu hordoftoota chaanaalii kana har'a akka wajjin ilaallu jechuudha akkaataa jechuudha sooftiweera Bybit jedhamu isa jechuudha kiriptoo irratti bitee gurgurtu yookiin ammoo isa irratti master kaardii banattee meesheetta. Kanaafuu jechuudha har'aan tan akka wajjin ilaallu akkaataa sooftiweer Bybit jechuudha daawunlood goonee jechuudha haala gaariin itti bannu kan wajjin ilaallu ta'a nu faana tura. Okay. Tokkoffaa irratti maal goona isinitti fakkaata Play Store irra deemnee sooftiweerii kana buusna jechuudha. Achi booda erga sarchii kana tuqne as gubbaarratti maal jennee barreessina Bybit jennee barreessina. Bybit master card jedhu kana illee na rakkoon qabu tokkoma Bybit jedhee barreessa. Kunoo gubbaarratti naaf fitee jira Bybit Bitcoin and Crypto jedha. Install jedhaan. Okay, amma kunoo daawunlood ta'aa jira jechuudha. Wajji eegnaa obsa. Kunoo amma jechuudha akkuma isin argaa jirtan daawunlood ta'ee dhumatee jira. Achi booda egasii maal goona isinitti fakkaata open iddoo jettu kana iddoo cuquliisa kana tuqna. Egasii gara Bybit asumaan nufi. Achi booda egasii maal jedha sirratti allow Bybit to send you notification jedha. Notification akkasiif seenuu barbaadda. Yoo ka barbaadu allow jettaani yoo barbaadin ammoo don't allow jettaan. Ana amma sirratti waan hin barbaadiniif don't allow jedhaan. Egasii kun haala kanaan fidaa jechuudha. Sign up jechuun addisii kan bantu jechuudha. Log in now jechuun ammoo jala kanarratti jechuudha mallattoo akka orange kanaan jiru kun ammoo yoo duraan asin dura banattu kan ittiin seentu jechuudha. Okay. Kanaafuu nama addisii banuu waan deemuuf sign up jedhaan. Achi booda eegas jechuudha where do you live naan jedha eessa jiraata naan jedha location jechuudha biyyaa jechuudha Itoophiyaadha waan ta'eef rakkoon qabu ergas jechuudha isa gubbaa amma kalarii orange kana tuqa create account ka jedhu kana. Addisii banuuf deemna waan ta'eef. Achi booda egasii maal goona isinitti fakkaatan email or mobile number jedha filannoo lama sii kenna. Anamma asirratti lakkoofsa itti galcha. Ergasii lakkoofsa keenya jechuudha haala kanaan itti barreessina. Ergasii sign up now jennaani. Haala kanaan search godha. Okay. Kun amma fidee jedha maal jedha slide to complete the puzzle jedha. Jechuudha mallattoo amma nuu kenne tana iddoo sirratti jechuudha. Guutiin jedha slaidii sana jechuudha slaidii sana irratti fiinnee asii mallattoo tana galchina. Itti galchee jira ishi verification success naan jedhe. Okay. Amma jechuudha amma digit coding jechuudha 6 digit code dha has been sent naan jedha. Coding digit sent naan jedhe kunoo seenee jira. Modified your verification code is valid for 5 minutes dha. Valid kan ta'u daqiiqaa 5 yookiin ammoo miniitii 5 naan jedhe anamma copy godhee jira asirratti amma paste godha jechuudha. Okay, amma jechuudha itti guutee jira amma maal naan jedha set a login password to complete your sign naan jedha password jechuudha lakkoofsa keetii kan dagatamne itti guutii naan jechaa jira. Tokkoffaa maal jedhe jala kanarratti kaaraktera itti fayyadamtu 8 hanga 30 ta'uu qaba naan jedhe lammaffaa irratti at least one lowercase letter yoo xiqqaate jechuudha. Lowercase letter yookiin ammoo jechuudha qubee xiqqaa fayyadamuu qabdeedha. Sadaffaa irratti ammoo at least one uppercase letter dha qubee guddaallee fayyadamuu qabdeedha tokko xiqqaate tokko jechuudha. At least one number dha lakkoofsa hoo xiqqaate lakkoofsota keessallee tokko fayyadamuu qabdeedha. Kanaafuu maal gochuu qabna qubee guddaa xiqqaa fi lakkoofsa jechuudha wal keessa fayyadamna jechuudha. Okay, anamma jechuudha password kiyya asirratti barreessa. Okay. Haala kanaan barreessa jechuudha. Password mul'isuu barbaadanillee asirratti mallattoo sign akka ijaa kana tuquudhaan mul'ifachuu dandeettan. Anamma haala kanaan jechuudha password kiyya barreessee jira sign up now jedhaan. Achi booda eegasii maal naan jedha welcome to Bybit. Your gateway to crypto naan jedhe baga nagaan dhufte gara Bybit naan jedhe maal naan jedhe asitti welcome to Bybit baga nagaan dhufte naan jedhe nasimati verify your identity to unlock full feature and enhance security it only takes a few minutes naan jedha. Daqiiqaa muraasa fudhachuu danda'a featureota kan jechuudha guutuu isaa verify godhi naan jedhe. Kanaafuu jechuudha amma ammoo verify goona jechuudha. Okay, dhufne jechuudha amma siin garana dhufnaa verify gochuudhaafi. Gubbaa tanatti maal jedha identity verification incomplete naan jedhe identity verification keen dhubannee naan jedhe. Okay, rakkoon qabu amma verify godha jechuudha.
benefit and limit jedha akkasuma jechuudha bu'aa fi daangeffama yookiin limit jechuudha. Isa kana yoo ilaallu verify yoo ta'u kiriptoo inda fiat depositidha. Kiriptoo illee bitanii gurgurtaa akkasuma tabiraa galchitee master card irratti illee galchitee waan barbaaddu jechuudha. Online gabaa irraa jechuudha iddoo barbaadde waan feeti meeshaa feeti bitachuu dandeetta. Alibaba ta'uu danda'a, AliExpress ta'uu danda'a. Master card asirraa waan qabduuf waan kaffaltee poostadha meeshaan akka si dhufutti bitattee galfachuu dandeetta. Lammaffatti immoo trading jechuun immoo gabaa bittaa fi gurgurtaa jechuudha. Fakkeenyaaf har'a kiriptoo ganama sa'aatii 2tti bittee sa'aatii 4tti gurguruufaadha. Inni sadaffaa immoo P2P trading jedha. P2P trading jechuun peer to peer trading jechuudha. Daldala yookiin ammoo jechuudha gabayaa jechuudha hiriyaaf hiriyaa jechuudha. Kana jechuun karaa biraatiin birrii kennan doolaara binnee ergasii doolaaraan ammoo doolaara san gurgurree birrii fudhachuu dandeenya jechuudha. Okay. Kanaafuu jechuudha verify gochuudha faayidaan isaa isaan kanneeni. Kanaafuu jechuudha har'a asirratti dhaabannaa viidiyoo itti aanu irratti ammoo jechuudha verify goonee kiriptoo nu fayyada fiat depositii akkasuma jechuudha gara jechuudha asirratti wanni galchuudhaaf kiriptoo garagaraa asirratti galfachuudhaaf yookiin doolaara asirra galfachuudhaaf fi akkasuma tradingii bittaa fi gurgurtaa jechuudha gabayaatii P2P tradingiidha akkasuma jechuudha bittaa fi gurgurtaa yookiin nama wal jijjiiraa doolaaraa fi birrii waan ta'eef kan itti aanu viidiyoo irratti jechuudha akkaataa verifiikeeshinii itti hojjetan kan wajjin ilaallu ta'a. Yoo isinitti toluu jechuudha like, share, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Nagatti naa tura guyyaa gaarii isin haa ta'uuti. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.